Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee akkam jirtan nagaa fayyaa isinin jecha an nagaa kootii baga jiraattan hundi keessan alhamdulillah isinin jecha. Obboleewwan kiyyaa akkam jirtan fayyaa keessanii alhamdulillah an nagaa kootii baga jiraattan baga har'a geettan isinin jecha. Obboleewwan kiyyaa dhaamsan qaba akkuma yuutuubii kiyyaa akkuma isintanii laayikii godhaadha. Warra dandeettan sheerii godhaa achiin immoo koomentii yaada qabaattan kennadhaadha jechuudha. Waan dhugaa guyyaa irraatti wanta na mudate tokko jira. Wanti na mudate sun maaliin isiniif fakkaate laakiin dadhabbii jira waa baay'eetu jira keessaa nuti warri mana namaa jirru xiniqqaaqee godhuun baay'ee tokko barbaachisaadha jechuudha. Wanti inni suni maal isiniif fakkaate? Tokkoffaa mana kana keessatti ana qofaatu dalagaa. Bakka an jiraadhu kana keessatti jechuudha. Bakka dalagu kana keessatti ana qofatu dalagaa jechuudha. Inni lammaffaa dalaguu rakkoon qabu dalagumaaf biyyaa bahe. Inni lammaffaan garuu waa hunda irratti of eeggannoo godhachuun baay'ee tokko nurraa barbaachisaa jechuudha. Gizee tokko tokko nuti warri shamarranii kun yeroo hedduu takka maaliif namni dadhabbii wajjin of dagatuu danda'a. Waa baay'eetu jira jechuudha. Kanaafuu garuu immoo rabbii gaditti of eeguun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mana kana keessatti kan dalagu anuma. Laakiin guyyaan yookiin immoo namtiin tiyana waliin dalaydu guyyaa Jumaa, guyyaa Qidaamii, guyyaa Sanbataa, guyyaa Jumaatii fi guyyaa Qidaamii qofa guyyaa Sanbatallee kanneen kana keessaayyuu gizee fatanaa minaamna qabdu homaa na gargaaruu hin dandeessu. Maaliif isiilleen dalagaa dhuunfatti qabdi waan ta'eefu laakiin na gargaaruu hin dandeessu. Osoo teettee osoo hin taane isiilleen dalagaa qabdi. Sababa sanirra kan ka'e amma Ramadaan kana keessaa barnootatu jira nu biraa jechuudha. Ganama subii akka Itoophiyaatti sa'aatii 2 akka biyyaan keessa jiraadhu kanatti sa'aatii 8 Dubaayin keessa jiraadha jechuudha. Sa'aatii 8tti hin baati sa'aatii 3tti galti. Asrii jechuudha. Asrii osoo hin azaanne dura galtii garuu isiin. Asrii yoo galtee jettee isiilleen dadhabdee jirti laakiin ni rafti. Maaliif ganama subii deemte waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu garuu immoo of eeggannoo godhachuun keessaa nuti warri shamarranii kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Wanta addaan na mudate takkaatu jira ana maaliif laakiin nuti dadhabbiis ta'ee waa baay'ees ta'ee wanti hundinuu yoo mataa kan keetirratti kan wal ga'u ta'ee waa baay'ee mudataa beekta. Yookiin keessaa asaabaa fa'aa uumaa hin dalagina. Itti aansa immoo ofillee gatuun baay'ee barbaachisaa miti. Laakiin ofiis gatee hin beeku ani waan akka ta'e hin beeku. Laakiin immoo wanti ani mudadhee maal isin fakkaata jechuudha. Asrii galanii hundinuu galanii jechuudha. Hin rafanii ijoollees ta'e isiis ta'e hatta namichis hundinuu hin rafa jechuudha. Maaliif nyaata wanna hunda akka qopheessu anuma jechuudha. Achi booda namtiin hunduu rafanii geessanii jechuudha. Anis wanna warra namni beektan biraddisti foon daddafee bilcheessu kana maalti arabni daqti jetteeni. Laakiin isaa qadaada ofirraa wannoo kan qabu kana gommaa kan gizee gahee hiffanaddaa yoo of eeggadhaa of eeggannoo godhadhaadha biraddistiin sun anutti jedhetu hojjechee ture tana dura viidiyoo jechuun maaliif biraddistiin sun yoo abbaan of eege malee rabbi gaditti garuu namni of eege of eegellee namni eessaan ga'u garuu immoo rabbii gaditti baay'ee of eeggannoo godhachuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef jecha laakiin immoo amma anis foon biradistii kanatti irra kaayee geessee jechuudha. Irra kaayee geessee wantuma hundaa'u qimamis waa maraa itti godhee qadaadas itti qadaadee wantoota asiira uumamas qopheessee achi booda asiree salaadhaa kifilii keessa seenee jedhee asiree salaadhee geessee hanga foon bilchaatu daqiiqaa 5 qofa ciisa jedhee maaliif anis guyyaa ka'ee yooniin jedhu tsaatsadda'ee mana muluu waa hunda geessitee gizee geettu taatillee niin dadhaba jechuudhaanillee amma anis qoya haga kana geeffamu jedhee daqiiqama 5 qofa rafaa yookiin immoo daqiiqama 1 qofa xiqqoo mirkadha jedhee mataanis na dhukkube maaliif hojiis hojjechaa oolee amma asrii salaadhee geessee. Sa'aatii gimmaasha laatti jedhee hirribatti itti oofiyaan. Maaliif dadhabeera kaa? Ani kan yookaan hirkadhaa xiqqoo gachiisee ol ka'a jedheeti mire. Laakiin waan ati yaadu si mudatuu danda'a. Irra rafee jechuudhaan. Sa'aatii gimmaasha. Sa'aatii gimmaasha rafee amma biradistii kana yoo bishaan itti hin naqne seeraan fanadda'uu mala. Xiqqoomaaf rabbi na baase jechuudha. Xiqqoomaaf rabbi na baase, laakiin immoo waan biraa wanta dafee hin banne. Ani biradistii maal godhee, anillee sa'aatii akka dabarse, inni sa'aatii gimmaasha fudhatu daqiiqaa 20 30n fudhatu jechuudha. Naannoo sun biradistii suni foosaan bilcheessee geessuuf hagamuun fudhatu daqiiqaa garii faa jechuudha. Amma kan inni mana kana keessatti itti hojjedhu daqiiqaa 30 caalaa fudhatu. Gizee garii faa daqiiqaa 25 akkana faa qofa qabsiisa jechuudha. Yooma isaan bilcheessaa, yooma isaan daddafee. Inni biradistii yoo ani sa'aatii gimmaasha rafee sa'aatii dabarsee jechuudha. Kanaa gizee hanga biradistiin fixate hunda jechuudha. Yooma sanis bishaanis fixataa wanti kabadeedha. Garuu rabbi of eegadha. Keessaa warreen akka tasaa kushinaa hojjettee hojjetu baattee kushinaa seenuu kan kee waan hin oolleef jecha rabbi isin haa eeguuf eeggannoo godhadhaa isiniin jecha. Laakiin tokkoffaa biradistiif osoo hin taane qaama keetiif baay'ee of eeggannoo godhadhu. Biradistiin hin bittaa, rakkoon qabu, osoo balashee illee hattaa osoo kaffalii siin jedhanii ni kaffaltaa, rakkoo takka hin qabu. Giin of mataa kee of eeggannoo godhachuun baay'ee barbaachisaa. Ani malaan dhumarraa maal akka godhe isin himuu, ka'ee jennaanis bishaan fixatee waan biraan goone jechuudha. Ibidduma dhaamsee dursa. Ibidda dhaamsee ture, achi booda waan hojjedhe cinaatti jechuudha. Achi booda erga bishaan qorraa itti naqee akkasitti bane. Amma osoo muddamee anillee yooma san osoo kabanu ta'e wanti sun fanadda'a. Waan akkana kanarrallee of dagachuurrallee, ibiddallee qabsiisanii of dagachuurrallee rabbi nama haa tiisu. Garuu ofiis hin dagadhu, waan akkana kanaa wannuma dadhabee dadhabbii marraa kan ka'e irra jechuudha. Laakiin rabbi nama haa eegu, garuu of eeggannoo godhadhaadha. Isa sanirraa baay'ee tokko badaadha inni suni. Sirriitti of eegaa, shamarran keenya bakka jirtanitti rabbi isin haa eegu. Taanii yaa'u Ramadaan illee ba'uu ka'ee jira jechuudha. Yoo anis hojiin hundumaa walirratti natti ulfaate waan jedhuuf jecha baay'ee natti ulfaata. Kanumaa fi namitti nama fatanaa namna waan qabduuf na gargaaruu hin dandeessu. Maa nan gargaartu? Gadoo bishaan dhugdee isiin mataa isiitii gobaziidha. Dhugaa isiillee baay'ee tokko dalagaan itti baay'ataa, keessaa hojii barsiisummaa kana hojjetti. Kaanis hojjetti, isiilleen hojii qabdi waan ta'eef, laakiin immoo gisee hojii hin qabne numa hojjetti. Homaa gochuu hin dandeenyu, isiilleen dalagaa isiiti. Kanaafuu of eeggannoo godhadhaadha, rabbi namaa eeguu fi isin geetinaadha. Maal isiniin jedha, maaliifuu wanti akkanaa kuni amma osoo achiinuu ani rafee jedhee lulluuqileen tartiimaa salaamaan kan lulluuqii rakkoon qawaadii. Bishaanis dhuganii wanti godhan hin jirtu. Laakiin immoo garuu ibidda irratti waa dhiisanii zoor jechuun baay'ee ulfaata. Almuham ibidda irratti waa dhiistee zoor hin jedhinii, ofiis hin getinii. Amma fakkeenya balballi tokko tokko balballi ofiin cufamu faa jira. Balbala faa bantee dhiiftee ibidda irratti faa waa dhiiftee alan bahiin, maaliif balballi tokko tokko ofiin cufama. Balbala akkasiisan faa bannoo gootee ofiin gatiin maraaf ofiin gatinaa waliif share godhaadha. Shamarran keenyaa, maaliifuu bakka deemnutti rabbi nu haa eeguu, gochuu hin dandeenyu. Rabbii gaditti immoo abbaatu of eegaa. Of eeggannoo godhadhaa, mudannoo mudadhe kana mudatinaadha. Yaa akka nama dadhabsiisu walumaanuu ni beeyna waan ta'eef garuu ufuma eeggadhaa isin jedha, isin jaaladha, isin kabaja. Hundi keessaan turtii gaarii isiniin jedha. Galatoomaa, like is godhaa, yaada soo qabaattan comment ii jalaan naa barreessaa, subscribe illee godhaa. Oo turtii gaarii.